Yuunivarsiitichi meeggaa piroojektii qabeenya uumamaa miidhaa irra gahaa jiru deebisanii bayyanachiisuu irratti xiyyeeffate aanaa goorootti jalqabsiisee jira. Piroojektichi qonnaan bultoota hirmaachisuun kan gaggeeffamu yoo ta'u, oomishtummaa walitti fufiinsa qabu mirkaneessuuf kan hojjetamudha. Qindeessaan piroojektii kanaa Dr. Shifarraa Baalchaa sagantaa kanaan qabeenya uumamaa deebisanii misoomsuun dhiqama biyyee hudhaa oomishaa fi oomishtummaa teerrisuuf gargaaru akka danda'u himanii jiru. Taa'ummaa biyyee dabaluun oomishtummaa qonnaan bultoota fooyyessuunis akeekuma piroojektii kanaa ta'uu eeranii jiru. Oomishaaf oomishtummaa small scale farmer jedhaman productivity isaanii oomishaaf oomishtummaa isaanii akka guddisan qorannoof qo'annoo adda addaa geggeessina. Isa keessa biyyee wajjin walqabatee dhiqama biyyee wajjin walqabatee akkasumas kunuunsa lafa isaanii akkamitti akka kaaltiveet akka godhan beetiver giraasii intervenii gochuu yaala. Kana irratti naannoo sana keessatti warri jiran kan qotee bultoonni naannoo sana keessa jiran oomishaaf oomishummaa isaanii akka guddisan. Yuunivarsiitichi qorannoolee fi tajaajiloota rakkoolee fedhii hawaasaa bu'uura godhatan gaggeessuu irratti argama ka jedhan ammoo daayireektara dhimmoota qorannoo tajaajila hawaasaa fi ce'umsa teeknooloojii yuunivarsiitichaa obbo Leencoo Saamu'eeliiti. Bara kanaa hojiiwwan piroojektiiwwan gurguddoo sadii hojiitti seensisne keessaa piroojektiin akka fakkeenyaatti kaasuudhaa dandeenyu tokko piroojektii eegumsa naannoo irratti xiyyeeffate jechuudha. Piroojektiin kun yuunivarsiitiin fandii haa godhu malee piroojektii uummataati. Hirmaannaa uummataa malee hirmaannaa qooda fudhattootaa malee eessayyuu gahuu hin danda'u waan ta'eef gaheen qooda fudhattootaa, gaheen uummataa, gaheen yuunivarsiitii as keessatti ifa ta'ee beekamuudhaa waan qabuuf wal hubannaa wal fakkaataa irraa gahuudhaan andarstaandingii akka qabaannuuf jechaadha waltajjii kana kan qopheessine. Qorannoolee kanaan dura bifa bittinnaa'een hayyoota yuunivarsiitichaatiin qoratamaa ture walitti qindeessuun sadarkaa meeggaatti guddisuun hojjechaa jirra jedhan obbo Leencoon. Milkaa'ina piroojektii kanaatiif qaamota hedduurraa hojiin hedduun eegama. Fakkeenyaaf yuunivarsiitiin fandii godhee jira, hayyuu qabu bobbaasee jira hojii kana hojjechuudhaaf. Qorannoo kana raawwachuudhaaf doktoroota piroofeesaroota yuunivarsiitii kana keessa jiran gareedhaan walitti qindaa'anii proposaala nuuf galchanii hojiin kun akka hojjetamu yuunivarsiitiinis fandii godhee jira. Bulchaa naannoo Agooroo obbo Kadir Huseen gama isaaniitiin miidhaa qabeenya uumamaa irra gahaa jiru xiqqeessuuf hojii mootummaan gama ashaaraa magariisaatiin hojjetaa jiru jabaa ta'uu himanii jiru. Carraaqqii yuunivarsiitichaas qaama sagantaa kanaatti waan ta'eef hojiirra oolmaa isaatiif ni tumsina jedhan. Piroojektii meeggaa piroojektii jedhamu qabatee gara aanaa keenyaafitti dhufee jira. Marii bal'aas walfaana taasisneerra. Marii taasisneenis waliin galtee walfaana hojjechuudhaaf gahee nurraa eegamu, gahee yuunivarsiitii irraa eegamu karaa gurtee walirraa fudhannee guyyaarraa kaasnee akka aanaa keenyaatti hojii gama eegumsa biyyeetiin hojjetamu irratti qooda fudhattoonni workshoppicha irratti hirmaatanis milkaa'ina piroojektichaatiif haga dhumaatti tumsuuf qophii qabaachuu dubbatan. Asirraa wanni eegamu tokkoffaa gaara muka haya caafii hafte san balleessuu dhabu. Muka san balleessuu dhabuudha. Inni lammaffaa immoo waan itti kenname waan itti waan barsaa jiran kanarratti hundaa'e muka dhaabudha. Muka dhaabudha. Gaarri akka kunuunfamu godhuudha. Yeroo ammaa wanni asirraa eegamu jechuun barbaada. Wanni yaadnu waan ammoo badi kana deebisu akka mootinuu bootaa sila aadaa akka gaaraa akka ammoo mukaa akka hin tuqne kanarratti hojiin keenya kana. Akka bosonni mancaan akka biqiltuu dhaabbatu rakkoon ammoo fayyadamoo nama mara fixa rakkoo nama biyyumatti gala akka rakkoon sun hin mudamne uummata barsiisuun abbaan amantaa gahee qaba jechuudha.